Yuuniiniin waldaa gamtaa oomishtoota buna Oromiyaa waggoota 20 dura waldaalee qonnaan bultootaan hundaa'e rakkoo daldaltoonni cheekii gogaan buna bituun dhamaatii misoomsitoota bunaa ofiif oolfatan jalaa baasuuf kaayyeffatee hundaa'uun rakkoo kan hambisusi xaxaa daldalaa buna irra tureen hanga yeroo dhiyootti dhamaasisaa qonnaan bulaan Oromoo buna misoomsu argataa akka hin turre himama. Obbo Umar Waabee hojii gaggeessaa yuuniinii waldaa gamtaa oomishtoota bunaa Oromiyaati rakkoo duraan buna Oromiyaa irra turee fi haala amma keessa jiran himu. Jooyintilii daandii xiyyaara Itoophiyaa wajjin. Akkamitti kaaffeeyatti arganna memorandum of understanding waliin mallatteessine gara biraa immoo daandiin xiyyaara Itoophiyaa kun gara naannoo 116tti balali'a. Distineeshinii isaarratti hundoofne akkamitti buna keenya naannoo sanillee geessine ta'ee waa bal'aan hojjetamee jira. Kuni jijjiirama adeemsa amma dhufe keessa iyyuu ka jiru. Duraan daandii xiyyaara Itoophiyaa wajjin dubbachuu dhiisiitii waa'ee buna kenna biraandii itti godhuun hudhaa baay'ee akka ta'e laaluun dandeessa. Bunni Oromiyaallee maqaa Oromoon moggaas akka argatu gochuu fi yuuniinichis damee isaa akka babal'isuuf gaaffiin ture deebi'aa jira jedhani. Ulee horaarratti naannoo miliyoona 38 mana kuusaa ijaaraarra. Poortiin kenna garuma Jibuutii duwwaa ta'a jennee yaadnu karaa Keeniyaatiin illee wanni amma. Jijjiiramni amma dhufe kun galgasiin illee balbala nuu gana jennee eegaa jirra. Kun ammoo baasii keenna dachaadhaan hir'isa. Gujiidhaa buna fuudhanii Jibuutii geessuu fi buna bulee horaati karaa Keeniyaa baasuun hagam tokko. Opportunitiin kunniin jijjiirama amma mootummaan dhufe kana keessa jira. Buna gujii yoo fudhannee jenna osoo mootummaan kun jijjiiramee jijjiirraan ammaa dhufuu baate biraandii isaatiin baasuu hin dandeenye. Waldaaleen qonnaan bulaa fi hooggansi waldaalee guddina gujii lixaallee kanuma mirkaneessani. Dura rakkoon turre bunni yeroo hunda dhiyaatu buna keenya ture bunni sun maqaa nama dhibiitiin yaamama. Yirgaa caffee jedhamee sidaamaa yaamama. Kun maataaf jennee iyyataa turre gaafachaa turre. Gaaffii yeroo dheeraa san gama mootummaatiin deebiin nu taa'ee. Buna godina gujii gulixaatitti bunni gabaan buna dhaabbate kalee baasiin kenna yoo sidaama irra geessine feenu konkolaataa tokkoo fi qarshii sana jennee kaffalla. Amma eegas godina bulee horaa gujii lixaa jalaan deebi'een baasii sunutti xiqqaate bu'aa waldaaleen kenna gara fuulduraatiif argatu. Baay'ee nama gammachiisa. Ammalleen akka nuti gara qonnaatti jabaannuuf nu goosisaaf jijjiiramni nu dhufeera amma. Cheekii sobaatiin sobamuun hin jira. Wantooti kun hafanii amma. Asuma afaan isaaniitiin afaan isaan beekan naannoo isaan beekan asuma godina gujii lixaa magaala bulee horaa keessatti gurgurachaa jiran. Waldaalee buuraa qofa osoo hin ta'in daldaltoonni keenyas maqaa buna gujiidhaan as giddugala gabaa bunaa godina gujii lixaa magaala bulee horaa keessatti argamu kanatti daldalaanis fayyadamaa jirachaa waldaalee qofa osoo hin ta'in. Kanaanis gatii dadhabbii isaanii argataa jiraachuu dubbatan. Hawaasaa gubbaatti bunni waraanamee darajaa isaalleen. Bunni keenya darajaa qaba ture darajaa isaa gabbuusaa gajjisaa turane gatiin isaalleen akka kana tiraanspoortii geejjibaalleen eloo qaba amma qotee bulaan eloo irraa ba'ee dhibuma fiitti ollaa fiitti fichaa fi keessaa fe'ate gabaa kana dhiyeeffatu waan danda'uuf bu'aa isaa kana. Jijjiirama waliin tarkaanfachuufis yuuniiniin oomishtoota bunaa Oromiyaa warshaa bunatti sona dabalu birrii miiliyoona 50 ijaaraa jiru ji'oota 5 booda hojii eegalaa jedhame. Fuula durattis akka yuuniinichaatti jijjiirama haaromsaan argamaa jirutti fayyadamuuf. Garuma Sudaaniitillee carraan akkanaa baname Wallagga irrattillee buna Wallaggaa naannoo Sudaaniitiin karaan itti baafnu ni jiraata jedhee yaada. Viizhiniin kennallee wanni dhufeef viizhinii mootummaan balbala banaa irraa kaaneeti.